مسيح جدال خانت تلفنا مسيح جدال هنجيرو وانجو أما هو كان الدنيا نانيسا جرو إسا أما هو أكان إفركو كان تعالى أن والرسول اللي جاء في ملتو رسول اللي جاء وجيني ساركا إسنيس ربي سناغرسيس قبصون كي يقدان توكو إسا وجينو شفرانا كانت يومتا ديغو توكو وجي ساتي شفرا ساتي وان براتي فوتاتي مسيح جدالين بانا رسول ربي صلى الله عليه وسلم تكاكي جبانين بيكن ربي رسولا صبو رسول نسنو صبا علماء أني ربي تس أمته شفرا مسيح جدالي نمان أمد بيتنا تحواسات رأيك اللي تكتونيس رسول أكنا جنة مسيح جدال هنجيرو لال حواسا إسلام ولتنكو ريبا بان كلاس قدير تو حواسا كانت حواسا إسلاما كان ربي جاري ميري نكاسة تجرا ميري نمني ندمك ميري جامينا كيسا في دومينا كيسا بينا متي نوري توحيدا يفي ميري ميري رتا تجاب سيغا سلا الله oromo islama mataul qabate mire mataul qabate ka gabrumma nama jala be gabrumma rabbi isa jala sene ka golif galemi kana turriba dorka ka sarabbi debiseni tambara me ka digu la firati jaran ifram masiu jaddali fi masiu jaddal soba dhugaa godhuu dandaya dhugaa sobo godhuu dandaya fitinaa isaa keessaa takka dhaggeeffadhu soba dhugaa godha dhugaa sobo godhuu dandaya lalmi الدنيا أنتنا ما مال الرجل نقال رجلتي كانين دين إسلاماتي بدين رسولين قوا ورا قوا جيري كونوا المسلمات تزدي بسني لال شفرا زاري لال أكد لقلال أكد يتسيجا وهو من جرة كفيدي أرسيل أكد يتسيجا لال لال والرسياسة كنون دي ساني warra nuutu isin bilisoomsa siinjuu nuutu rabbii nuutu bilisa si baasa warri siinjuu kunuunti cifraasaati boo rabbii kiyya bilisa na baasaa naa sii magarsaa siin ja'a naatu sii roobsaa siin ja'a ammaa sittuma jiranii bara masii hojjaddaal bara ammaa sittuma jira yoo ati itti amanuu baatte lafarraa bamsiisa biyya san madaabaraa faa siin kennu siin ja'a obboleeyyan kiyya hukumii ikkati quraanaan hin taasifanne aqiidaan kee akka tokkon taane akka ati diin rabbii dhiiftee rabbii kee kana dhiiftee badawummaa keessa deemtu halkanii guyyaa siyaasaa akka ati jettu rabbi abdachuu dhiifte akkanumatti maal akka harkattu hin beeyne kanuma dhiiga keesi dhangalaasee si jala garagalu jaahillummaan si hogganu kun hundi jaddaali jechi rasuula rabbii dhugaadha addunyaa kanarratti sobni dhugaa ta'eeti dhugaan soba ta'ee deemaa jira
isin jireenya dhugaa lazzaa qabu jiraachaa jirtanii. No. Kun hundi seera isaati. Akka rasuulli rabbiitii fi rabbiin hundee itti bulutti jirra. Seerri bulaa jirruun seera kan. Kun hundi masii hojjetaa. Tooftaadhaan bar isa jechuun bar waan akkanatti deemuu miti. Teeknika seeraa fi seera isaati khalaas ifra boomsa al fir'aun jechuudha. Dargaggeessa jabaa tokkotti gadi baafnan jennee jayna. Rasuulli rabbii dargaggeessa sanitti itti gabbaasee jira kan rasuulli rabbii. Rabbiin jeetti warra ija qabuuf. Warra ija qabuuf ka. Kabiraati maa otaanuutti ittiin jira dargaggeessa sanirraa tokko. Maalitti beekta? Dargaggeessattiin gadi baasa keessa saaxilu jeesan keessaa tokko waan akka. Kabiraatis isinii jaddal ta'uusaa. Walii gallaa addunyaa tana hunda ka waliin nyaachisu maali? Kanaaf rasuula rabbii kijibaa godhuun innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Anta kadiirin maaliin jaa'u? Kanamni waan kadiirin ji'in fakkeessu maaliin jaamee maal jettu isin? Rasuula rabbii waan isaan ja'an jaddaalin jiru kijibaa jee hoggaa rasuula rabbii irra soba kaayu. Rasuula rabbii kijibaa hoggaa godhu duuba obboleeyyan kiyya. Mee kam jettan? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Mee ilaalaa jiran rasuula rabbii yeroo sobaa godhu jaddaalin jiru. Mee rabbii isinitti agarsiisu. Mee akkumatti hawaasa kana diigan laale duubaan hin baasiitu jira. Warra baqa maallaqa kennee fiitu jira gartee hawaasa kana diigaa wal nyaachisaa islaama itti dalagama. Kana hin dhaggeeffate. Warra siyaasaati kun hundi. Warra siyaasaati. Abbadda duraan wanni carraa harkataniif naatu rasuulaa wajjin turini. Amma garuu carraa tokkollee naatu rabbii wajjin turini. Amma garuu cabteetin hafta malee islaamummaa duraan dhaabbadhee anatu rabbi caalaa ummata kana bilisoomsa yoo kan jettu taate kijibaadha siin jaasabni jaddaali matummaan keetu. No atin bilisoomsitu rabbitu bilisoomsa. Warri shalom nuti addunyaa kanaaf nagaya
الدنيا كان هندنا جاي يقولوا تعالى جال لا قولوا تعالى بكدان سونجي قبر ما جد الجلايس باسو ديم ربي بلسمان نمني ما بلسوم نجي كل لا دي مالجو كنون تيجا بلسوم ما جد تالي أكاد ما نمت تجرم كنون تي مسين توكو خيبني مريم أتان قبري شربي تخجو توكو كنو كأنا ربي فينجو جدال كأنا ربي فينجو خنا نمو أركاتو مجل تاميري مسيح أنا ربي فينجو أركاتو مجل تاني مالي جاي لنقر تاني kagartee ani gabricha rabbiiti ergamaa rabbiiti ijuu sun ni dhufa akkuma rasuulli rabbii jaanitti masri kaana rabbii ijuu gartee ammasii ani rabbii kajuu kun itti jira hojii isaa akkuma arkitan kana ورئيستنا من الناس دبا مسيسا جرا أمو مانتنا وميساتو يادتني مجيزة رسول ربي جي نمان كنو إيقا واي إيسا دبتشو إرام فتنبود واي مسيح جدال إرام فتنبود تنو مجيزة رسول ربي جاني تنو مما إيقا خلي ساتي بلين قدر تجر تنبو إيقا واي إيسا واي جدال المينا ما إرام فتنبود درقا جيسة تكو ربي كاسا بو مسيح جدال قرتي رسول ربي جان أنا أركيت جرا إسنا كمتين قرجي قرسي صدرك جيس جيني كن نجي سجاني صدار لا هنو ملتو ساتي وجين جيت التيم أمتا كانت جيسان الرامفتني وايسا دبتو لي سنيجي واي مسيح جدال هند الدنيا الرامفتني في هذا الشيء سمعان كن ربي سكاسي ربي توقع مني gocha rabbitti samanu qabna jechi sunu gara hojiitti hoggaa jijjiirame rabbiin mul'ise mujiizaa san yeroo dhugoomse mujiizaa sanii samanuu danda'utu hin jiraata jecha qofatti amannee gochatti amannu jechuun rabbitti amanuudha miti rabbi kijibsiisuudha akkuma jara kaanii kitaaba injiil kijibsiisan rasuula rabbii dhugoomsaa turan osoo rasuulli rabbiin dhalatin dura yeroo rasuulli rabbii hojiidhaan mirkanaawanii dhalatan shanyii teenya keessatti hin dhalatinne jedhanii didan amanuu didanii kitaaba isaanii keessa kijibsiisanii rabbi biraahis dallan sun itti buutee diin islaamis bakka meeqatti qoodanii jechuu khilaafa uumuudhaan ulamaa'ii jidduutti الراسي كان أبدا نوتي توي درا قالوا ربي ندميزه ونت جرو سرباميتي قدان سربادو ميجرا قدان سياسة دو ميجرا قدان tika guddaan irra jiru toohida rabbii razzaqamuudha bilisummaa barbaadda bilisummaan ati olii gad deemtee siyaasaa laayixuuf hin jirtu dhaggeeffadhu diinagdeedhaan guddadhu bilisummaa irraa waan sii dhaamaniin sii himaa dhaggeeffadhu jaartii gaariin tala islaamaa jaarsa gaarii abbaa manaa ilma islaamaa argachuu
bilisummaadha ta duniyaa tanaa. Fayyaa rabbi sii kennu tanaas rabbiin namaa kenna malee namaa kenna. Wanni nama gabbartuuf hin jirtu haa nama bilisoomsette. Beekan qabate gaafii mirgaa dhaggeeffadhu kunoo. Silaa waggaa 150 warri siyaasaa kabira meeqa sittiin gartee ati isa gabbartu maallaqa meeqatti guurtee maallaqa meeqatti guurtu. Rabbii kee dhiiftee jechuun hiyya masgiida rabbii ijaaruu dhiiftee. Maallaqa keetiin masgiida rabbii ijaartu sawaabatti argadha. Dhaggeeffadhu. Bilisummaa jechuun mana guddaa qabaachuudha kan aalii ta'e gayu. Dhaggeeffadhu waan rasuulli rabbii jee rabbiinis jee. Bilisummaan duniyaa tanaa. Tabiraatami asbaasi kaa tabiraata Oromoodhaa kan dhitan sun. Bilisummaa sanii ta'is mifiddan tabiraatami sin. Jaartii haadha manaa gaarii qabaachuu, konkolaataa bareedaa qabaachuu. Bilisummaan mana gaarii qabaachuu biyya teetii irratti. Kan maatii teetii fira kee ga'u. Isii tana duniyaa wooma sadii isii tana rasuulli rabbii jedhan. Isii tana hoo kadhaa rabbiitii fi dalagachuudhaan harkatta. Akka bosonutti biyya teetirraa mootummaa wal tuutee ari'amuudhaanii miti. Siyaasa laaqachuudhaanii miti. Gatteessee dalagachuudhaan rabbii kee kadhachuudhaan harkatta. Dhugaan jiru kana. Dhugaan jiru kana. Jannata rabbii yoo ibaada rabbiitiin harkatta. Bilisummaan duniyaa isii tana. Jaarsa gaarii harkachuu mee kootu bilisummaa biraata tammi taati fiddu. Tamisiin kootu gaayoo dhugaa dubbate. Kana bilisummaan dhugaa rasuulli rabbii jaan isii tana. Jaartii gaarii harkachuudhaaf. Sajakattu qaba. Dalagatteeti maallaqa harkatta. Mana gaarii harkachuudhaaf. Lafa biyya ta'e qabdaa mire. Siyaasa wanni barbaannuuf maallaqa Oromoo irratti coronnee gartee kaambaanii mataa keenyaa jiraachifna jaa malee siyaasaan Oromoodhaaf waan goote hin qabdu hangammatti. Saba kafarsiisuudha gartee rabbiitu sin bilisoomsaa. Kana ofirraa dhiisi rabbitu bilisoomsaa. Bilisummaan mana gaarii qabaachuu, jiruu gaarii qabaachuu, kana boo gattaayiiti. Zalaalam namni dhiiga kee hin dhangalaasini akka ati hin guddanneef siyaasaa sitti uumanii Oromoo fakkaatanii biyya teetirraa si facaasaa hanga kana hooqiin tun hundi Finfinnee fi guutuu Oromiyaa irratti isaan gajjaarratan ati siyaasaadhaan si arii akka agartee mootummaa keessa gad hin ta'e uummanni kun shoora keessa uummanni kun akkana shoora keessaadha akka siin jechisiisaa ta'e warri siyaasaa akka ati gatteessee hin dalaganne si godhe. Dhaggeeffadhu yaaboo waan sirratti dalagan. Afaan Oromootiin siyaasee ati keetuma jala deemtaati. Afaan Oromootiin siyaasaa honi keetuma jala deemtaati. Sabboonaa kiyyaa wanta kiyyeettee. Inni immoo shanyii isaatiif si keessatti dhalate afaan saniin sitti haasawaniituma sitti taphachutti jiran. Rabbirra warri isaan beeku jiru. Waan rabbi naa himeen si hima iccitii isaanii itti dammaquu kiyya siifiin himaa. Gaafiin tantee gaafii siyaasaatiif mirga. Ati biyya teetii irratti hin dalagattu. Ummanni kun mana jaarrata. Ati hoggaa biyya teetii irratti manaan jaarradeettee gatteesse. Kun inni kun maarriyyoo ta'e, inni kun Oromoo ganee, inni kun gantuudha, inni kun maarriyyoodha siin jedhan. Lafa teetii irrachuudhaan lafa qotee bulaa budhatee kabiraan moo irra jaarrachuu jira kogosa biraa lafa teetii irratti. Fooqii takka irraa hin qabdu, maal irraa hin qabdu, akkana biyyaa si baasanii akkana si godhan. Ati hoggayyu siyaasuma keessa jirta sammuu teetii. Abaluutu har'ana bilisoomsa, boruu abaluutu dhufeena bilisoomsa, hoo maallaqa, boo rabbii kan kee malee abaddan namni biraas hin bilisoomsu masii hojjetaan hin gabbarin. Warri siyaasaa masii hojjetaanii. Eenyumaa rabbii keetitti sharakin si nyaachisu sinoo baasu. Rabbiin ka Oromiyaa siif uume. Rabbiin sumaa kanaa bishaan irraa nama godhee akkana fakkeessee si uume. Ish gawwaan ta'in boo Oromoo kai lafaa dhiisi firraa dalagaddu maallaqaan bashbash ta'i. Dubbii siyaasaa ittiin dalaguudhaaf ijoollee suutii tana addan tana asitti bilbilanii ijoollee allayyaa meeqa keessa galchanii ijoollee itti bilbilanii manni asar keessatti akkana godhaa siyaasaa godhaa janii
siyaasaatti hin dalaguudhaaf ijoollee sana. Mootummaan Suudiidhaa maqaa nu balleessan maqaa biyya teenyaa nu balleessanii addunyaa irratti nu salphisanii feestaala uffisanii jedhanii mootummaan Suudii ijoollee irra gatta'e. Dhaggeeffadhu. Ittiin dalaguudhaaf siyaasaatti hin dalaguudhaaf warri siyaasaadhaa. Warri siyaasaa hojii isaati hattummaadha siyaasa jechuudha. Sangaa gurraacha adiidha jaanii amanuu jechuudha warri siyaasaa hojii isaa. Hangammatti Oromoo wanni cabsee lafa kaa'e. Kan amantaane kan taasise. Guddina ilmaan Oromoo kan dhorke Oromoo afaan faajjeesse dhamaase. Meeguma salawaata buusuu eegalta miidiyaa kanarraa laalibe. Gammachuu isi walitti qabdan. Waan taraan irra aanee gartee tarabbiitiin fuudhee rabbiin kiyyatti noo ajajee gartee kaanee moonee fi waan rasuula keenya jala kunnee fira fuudhan dhabanii kadiiruma kana haalatti dho'itan hin dandeessan. Abadan hin dandeessan. Siyaasaa ta'issan keessan jiru kaa kottu rabbiin mormi kaa rabbiin jiinaan jechuu hin dandeessaa. Rabbiin ka Oromoo uumeeti ati kan uumin maal Oromoo goota dhugaan sitti himaa hayi rabbii isaaniitiin hin hoogganamini ati jaddaali gaa jaddaali ati jaddaali rasuula jala kan deemne moo akka bilisan baay'ummaa ta'e jala akka isaan ta'amu ati ka Oromoon hooggananaan jettus ati ka biraatis no qacollatti jetti jalaani ana sayfi rasuul qacollatti ilaali beeyseetiin siyaasa biiznillah beeyseetiin quraanaan siyaasa ummata kanarraa sillee shayxaan xiqqeessee hoogganullee guutuu kan kee beekumsinu biyyeessi jala yaasa waan ta'eef kuma 150 kan Oromoodhaan taphattanii Oromoon maallaqa isaatiin masgiida ijaaraa rasuulata Oromoo hoogganaa shayxaana miti Oromoon rabbiif sagada nama akka isaatiif miti eenyumtinu hai isin tajaajisee obaasa bilisummaan isin baleeyyan maallaqa dalagachuu jaartii gaarii qabaachuu mana biyya teetirra gadi ijaarrachuu bilisummaan duniyaa isii tana bilisummaa rasuularra beeku jira iccitii kana qabadhu kunoo bara meeqa si fanfaajjeessanii siyaasaadhaan kutaadhaan si diiganii maaliin si diiganii afaanuma keessatti haasawanii akka ati nama hin taane si godhanii biyya alaa keessatti akka ati afooshaan tokko hin taane si godhan si diiganii siyaasaan akkanaa ni jirti addunyaarra siyaasaan boo hawaasa jaarti ma hawaasa diiti tami siyaasaan Oromoo taan gammatti hawaasa jaarte hoo tamisiin tokkummaan Oromoo taa hawaasa jaarte sila tokkummaan Oromoo siyaasaadhaa hawaasa jaarte warri tokkummaa jiru kun maaliif waaqoo guutuufaa jaarraa abbaa gadaafaa maaliif miliyeenaan jaarraadha ilmaan islaamaati janii nu fixan maaliif fixan achi baasanii maaliif fixan maaliif itti duulan ree maaliif fixan fidi himi kanatti maaliif fixan ree maaliif jaarraa abbaa gadaafaa ree maaliif elamoo galtuu ree maaliif waaqoo guutuu biyyaa baasan ree maaliif nadhii gammadaa dhabame ree biyya teenyarraa nu gaafataniiti akka nuti hin baranne yeroo hundanu ilmaan islaamaa qubatti qaban akka biyya jee nuyi ka dhume dubbu maqaa yeroo tanatti baranuma waan nu godhan laal kabili soomo kabilaati laal bilisummaan rasuulli siin ja'an jaartii gaarii qabaachuu ilmaan gaarii qabaatee barsiifachuu konkolaataa gaarii qabaachuu na dhageessa konkolaataa gaarii qabaachuu fayyaa qabaachuudha tana dalagachuudhaa fi rabbiitu dinagdeedhaan guddadhu siyaasa dinagdeen guddachuu qabadhu biitisi biraa guddattee biyya teetirratti bara dhufaa dabraa amata dhibba meeqaa akaawamtee duutee si fixanii
jaahilummaatti hafte. Kunoo bilisummaan isii tan. Laal. Yaa jimmaa kiyya rabbiin barakaa si haa godhu. Harargeetti yaa rabbiin barakaa si haa godhu. Arsii kiyya rabbiin barakaa si haa godhu. Akka ati barbaaddu rabbiin kee diinagdee siif haa kennu. Hongeen hoggaanuttu buute ulamaa'ota keenya deemutti jiraami boo dhaaba siyaasaa kaminni. Kan Suudii keessaa akkana nu godhuudhaan nu baase boo deemi nurraa. Deemi nurraa. Hoolaan ta'in dalagadhu. Biyya teet irratti dalagadhu maallaqaan guddadhu. Akka namatti sabaa sablammiinis waliin nyaatin wajjin dalagadhu. Hujii teet irratti marxifadhu. Bilisummaa ittuun tana yoo ati waa qabaatte gabroomaadhaan miti. Siyaasaa ta'e tanarratti jijjiirradhu. Maallaqa kan kee gartee gamaa gamana nama na bilisomsettee nama rabbitti sharrakin. Nasii hojjaddaal sin bilisomse hoggaa siin jeen fudhatin jechuun hiikkaan sii tana kunoo takka. Gaflaan ta'in dhamaan ta'in diin rabbii jala deemu muxawwota badawa akkas siin jedhu qabrii ta'e eenyumti nisoo jirra fuu. Akka rasuulaa nama bareechuun jiru nama gammachiisuun jiru. Bareedina keessan istaayila keenya khalaas. Rasuulli keenya istaayila keenya. Diin Islaam istaayila keenya. Bareedina keenya. Kiyya rabbiin akka barbaadu siif haa ta'u. Shawaa kiyya akka barbaaddu rabbiin siif haa ta'u. Diin siif haa kennu. Wallagga kiyya siifis diinaa kennu. Booranticha kiyya akka barbaaddu rabbiin siif haa ta'u. Diin siif haa kennu. Gittim godhee siif haa bilisomsu diinni. Gujii kiyya siif haa kennu. Walloo kiyya silaa burqaa diin islaamii si haa daraarsu. Abbaa guddaatiin maqaana rasuula lamiini. Iluu kiyya akkasumatti waan barbaadde si haa kennu. Rabbiin diinagdee qabeenye isiniif haa kennu. Hiyyummaa isinirraa rabbitti maganfadheetiin jira. Ahaditti bilisummaa gamasaa rabbi isiniif haa kennu. Warra ammas qananiisee rabbiin rahmata buuseef rabbi isin haa godhu. Lafti isinii haa magarsiisu. Wanni qabattan qabeenya isiniif haa taatu. Jaalala isin jidduutti gadaa buus. Ummata garuu isin diigu kan soba dhugaa godhee kolleen qabu. Amantii namaa tokkoof mirga tokko illee qabu. Namuu amantii isaatiin kabajamaadha addunyaa irratti. Nuti amantii keenya nagayaa fi jaalalaan gaggeeffanna. Wanni rabbitti amanneef addunyaa jeequudhaaf osoo hin taane rabbii keenyaaf salaannee soomanuudha rabbii keenya zakkaruudha. Kalaas. Addunyaan kun guutuun dammaqee dargaggoo babbareedaan babbareedoon ta rabbi zakkartu. Nura sirraa ifa daalachoo itti hin deemin. Rizqiin hundi hiyyummaa si buusa hiyyummaadhaan si dhawa. Shimbirri sirba guddattu. Godoon jaarrattu jaaboo akaakuyyoon kiyya caammanuudha. Shimbirri sirba guddattu godoon jaarrattu si jaaboo.
dubartii faarsuudha moo rabbi faarsuutu caala boo kam turre si gammachiisa boo waay dhiira faarsaa ooluudha moo rabbi faarsuutu rabbi si uume faarsuutu irra caala rabbi si uume faarsiiti boo quraana rabbi dhagee hodoo santu mi'aawaatiti hodhi sagalee mi'aawu isaaniiti firraadii sobbaleessa kiyya naal dubartii faarsite akka waan guddaa takkatti haasa'uun maalima dubartummaa nu isii faarsite osoo hin taane rabbi yoo faarsite si jaalatti rasuula irratti yoo salawaata buufte si jaalatti faashinni kun dabree jira ilmi namaa dammaqee jira guyyaa kajiif dammaqe san irraa dammaqee jira jechuudha muuziqaan anuuf irraa dhiise kanaaf I love you people akka malee isinitti haa tolu cifraa rasuul barakaa isinaa godhu shamarran biyyatiyyaa dargaggoo biyyatiyyaa hawwan biyyatiyyaa isinitti haa tolu bashbash rabbiin qabeenyaan isinaa godhu hoggaan bashbash rabbiin isinaa godhu isiniin jiru kana dubbii sobaa isiniin jiru rabbi waan yaaminiif rabbi waa hedduu isinii godhuu deema nuno eeguma salawaata buufne oromoon duute oromoon akkana taate oromoon akkana taate akkana taate akkana taate jechuun nurraa dhaabbattee rabbuma jiilaan ahad jiin jaaladhu sodaadhu ni sodaattaa badiin balleessin jaalalaanis machaawi ahad hay eenyu inni kasi caala rabbi caala si biratti ka jaalatamu eenyu inni akkana bareechee kana si fakkeessee si uume ka nyaachisee si obaasu oo deemin nurraa kanaaf eenyumti nu haariifni kamu haariifni shayxaanaa nu haariifa rasuulin caalu araadaadha kana ifin jiru nu qayroo nabii ka caalu tokkolleen hin jiru gosa fedhetti uffataanis istaayilaanis bifaanis taqwaadhaanis haasawuudhaanis nu dargaggoo nabiitii fi shamarran nabii ka caalu tokkolleen hin jiru warra dargaggoo shayxaana ta miidiyaa irra deemtu nuutu isaan rafe dhaggeeffadhu haasoo ammayyaawaa yoo barbaadde jechuu kiyya maaliif dargaggoo tana tattaphachiisaatiin bifa ammayyaawaadhaan isii dammeessaa mi'aasoo isiin beektuun nu ilmaan nu lamaawotaa gadaan keessan dhumee jira gadaan kun nuti dargaggoon nabii zinaa babal'isuudhaan osoo hin taane tajaalanne nikaatti godhanna haadha abbaa siitirraa kabajaadhaan fuuna kowaalitiin keenya tokko kana nuti dargaggoon nabii qaamni keenya hin cincaa'u kijibas hin dubbannu ni salaanna qaamni keenya ni urgaa'u yeroo hunda uduu qabna kanaan dargaggoo shayxaana nu dargaggoon nabii miidiyaa gubbatti haasawaa hiikkaa hin qabne haasoynu haasawaa ma'anaa qabu haasoyna kanaaf warra gartee nabi jalan deemne caalla nu dargaggoon nabii quraana sagalee nama tolchuu fi beekumsa sagalee nama tolchuu dhaggeeffanna yeroo rafnus yeroo kanuus kanaan cifraa shayxaana caalla irra miidhaginaa fi kwaalitii qabna namaa fi nama sabaa fi saba waliin hin dhoynu akka addunyaatti yaanna kalara uffannu beeyin akkaataatti uffannu beeyin akkaataatti dubbannu beeyin haadha abbaa keenya kabanya nuti dargaggoon nabii warra haadha abbaan kabanye hojii tokko miti kwaalitiin keenya kana eenyuturra kwaalitii dhare eenyuturra hariifare nuufisiire kanaaf istaayila keenya fudhadhu ka istaayila keenya qabadhu ka diga istaayila keenya fudhadhu ka kamturra kwaalitii kamturra kwaalitii nuti zinaan goonu dubartitti haqa dubartiidha ammaa sirraan saamu waan isin dalagatte
walii galla nuti dargaggoon nabiitiin baana kwaalitiin keenya wanni isin caallu dargaggoon nabii eenyumaan shamarran nabii eenyumaa ustaayilaan caalan miidiyaa kana gubbattis eenyumaa rubii isaanii jiru namni nuura qabuu fi nuura rabbii qabuu fi kan nuura rabbii hin qabne takka dargaggoon nuura rabbii qabuu fi nuura rabbii hin qabne tokko kamturra qalbii booji'a kanaaf TikTok keeysan YouTube keeysan diin rabbiitiin babal'isa akka Facebook keeysan akka namni hundi isin laalu yoo barbaadan jechuu kiyya faashinni isaa dabree jira faashinni isaa dabree jira gadaan gadaa ulamaa'iiti ulamaa'ota keenyaa fi daa'ida rabbii jala deemaa jirra bara kana kanatu nun bi'a isaan rasuula keenya jala nuun deeman adawwii rasuulaa garaa naa gubatu adawwii ulamaa'ota keenyaa garaa naa gubatu xiqqaa guddaan ulamaa'ii jira rabbii tokko nu godhee bara hoggaa raamata nu godhuu deemu hoggaa raamata nu godhuu deemu kanaaf fixeetiin jira assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu barakaa rabbii sinaa godhu bihaqqi subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wassalaamu alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin allah ya aziz ya kariim ya allah rabbi qabeenya isinii haa kennu deem rasuula jala qabeenya harkataa soora isa taata jannata harkataa harkata urgaawaa taata waa hundaf naggayu nagga halkanii guyyaa rasuul ji saatii 24 akkaan itti barreessu nagartu hangumaan badii babal'ise takkaan gaarii babal'isutti waan balleessite sirreessi jee halkan sa'a 24 waan hin kaleessa balleessaa tureen amma sirreessinaan jee rabbiin sa'a 24 deemee taa'ee sirreessaa jira walii gallaa